الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itti fufaa kitaaba Itmaamul Wafaa'i fi Siiratil Khulafaa'i kajo ahaddii guutuu seenaa bakka bu'ootaa keessatti, bakka bu'oota amantiidhaa Abubakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyi, seenaa isaanii keessatti ahaddii guutuu kajo seenaa Abubakrii irra kutaa afuraffaadhaa qaraan. Kitaabu Abubakriin lil umaraa, xalayaa Abubakrii mootota zamana san jiruuf erge. Keessaafuu mootota warra amantii irraa deebi'e, warra hawaasinii jala deemu. Nabiin duunaan warra amantii irraa deebi'e san, mootota saniif xalayaa inni ergee irra qaraanaa jechuudha. Kitaabu xalayaa Abii Bakri erge, lil umaraa'ii, mootota zamana saniitiif erge. Warra amantii irraa dachaa'e san xalayaa Abubakri itti erge. Wa kutubun xalayaa lil umaraa'i, moototaaf ergamte, ahdan, dhaamsaatti, akka dhaamsaatti ergamte, akka dhaamsaa ergamte. Haazii tanaa kunoo suuratahu, bifti isii huna tana fakkaatti yaa, bifti itti ergamte akkana fakkaatti yaa kunoo. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii rahmata qabuutiinin jalqabaa. Haazaa kuni, xalayaan tuni, ahdun, dhaamsa, Abii Bakri godheeya, khaliifati Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, bakka bu'aan ergamaa Rabbii dhaamsa inni godhu, lifulaan, abaluuf, mooticha abaluutiif je'ee jechuudha. Abaluuf xiina, wayta, ba'asahu, wayta xalayaa san ergu, fi man ba'asahu, warra erguuf sanitti yogguu ergu, liqitaalii, loluudhaaf jecha, man raja'a an al-islaam, nama islaamummaarraa deebi'ee loluuf jecha wayta xalayaa ergu akkanatti ergaaya. Xalayaan tuni dhaamsa Abubakrii bakka hin agarree isinii dhaamuuya, abaluuf dhaamu jee mooticha itti ergu san maqaa dhawee abalu jee itti erga jechuudha. Yoo inni dide maal godha? Ni lolaan jechuudha. Amantii irraa deebitee jirta, gama amantii duraanii deebi'i jee xalayaa itti erga jechuudha. Yoo immoo mootichi didee loluu dhufi jecha. Haazaa kuni, xalayaan tuni, ahadun, dhaamsa, min Abi Bakrin, Abi Bakrirraa, khaliifati Rasuulillaahi, bakka bu'aa Rasuulaarraayi, lifulaanin, abaluufiya. Xalayaan tun abaluu mooticha Bahareen yoo ta'es maqaa dhawee jechuudha. Xiina ba'asahu, wayta ergu, fi man ba'asahu, warra ergu sanitti xalayaa akkana jee erga jechuudha. Liqitaalii, loluudhaaf jecha, man raja'a anil islaam, nama amantii irraa deebi'e loluudhaaf jecha dura xalayaa itti ergaa yaa. Abaluu je'ee mooticha san maqaa dhawee xalayaa itti erga. Wa ahida ilayhi, ni dhaamaaf, xalayaa san keessatti mooticha saniif ni dhaama. An yattaqillaaha, akka Rabbi sodaatu, mastaxaa'a, hanga dandahu akka Rabbi sodaatu. Fi amrihi kulli, amrii isaa cufa keessatti mootichi san akka Rabbi sodaatu. Sirrahu wa jahrahu, amrii iccitiitii fi amrii mul'achuu keessatti akka Rabbi sodaatu xalayaa san keessatti dhaamaaf jechuudha Abubakri. Wa amarahu, ammallee ni ajaja, biljiddi, akka jabaatu, fi amrillaahi, ajaja Rabbii keessatti akka jabaatu mootichi san kana dhaamaaf. Wa mujaahidatti, akka qabsaa'u, man tawalla anhu, nama isa jalaa garagale. Nama isa duuyda itti garagale akka itti qabsaa'u, mootichi itti qabsaa'u. Dhaamsa kana keessaa qabdi xalayaan. Waraja'a, ammallee nama deebi'e, anil islaam, islaamummaa irraa deebi'e, akka mootichi itti qabsaa'u. Ani ilaa amaanii shayxaan, hasaasii shayxaanatti, islaamummaa irraa gama hasaasii shayxaanaa nama deebi'e. Ba'ada an ya'zira alayhim ilayhim, eega nagarree himanna irraa fixe booda, eega himanna irraa fixe jaarsaarra irra kaayyaa waan himatu haadhamu, eega himanna irraa fixee dinniina kanneefi waa cufa dhagarree himannaa irraa fixee booda, akka warra isi dideessan loluun eega himannaa irraa fixee booda, fayadcuuhum, akka yaamu, bidicaayati islaam, waamicha islaamaatiin akka yaamu ummata. Himannaa irraa fixe haa namni tokko da'awaa islaamaatiin si yaamnaan himannaa sirraa fixe, hulii yoo diddee sirraan qaaruu ni danda'a jechuudha. Hulii yoo ati diddee sirraan qaaruu ni danda'a jechuudha. Akkana waraja'a, nama deebe, wamujaahidati, akka qabsaa'u, amman tawallaa, man tawalla anhu, nama isarraa duuyda gale akka itti qabsaa'u, waraja'a an islaami, nama islaamummaa irraa deebi'es akka itti qabsaa'u, ilaa amaanii shayxaan, gama hasaasii shayxaanaa nama deebi'e, islaamummaa dhiisee hasaasii shayxaanaa ka deebi'e kana akka itti qabsaa'u. Yoom? Ba'ada an ya'zira ilayhim, eega himannaa irraa fixe booda, eega uzrii irraa fixe. Haa nama waa itti himtee gorsitee uzrii irraa hin fixu, eega uzrii irraa fixe booda, fayadcuuhum, yaam, bidicaayati islaami, waamicha islaamaatiin akka yaamu. Fain ajaabuuh, yoo waamicha islaamaa kana jala awwaatan, amsaka anhum, lola irraa qabaa, lola hamtuu irraa qabata. Wa in lam yujiibuuhu, yoo waamicha islaamaa kana jalaan awwaanne, shanna, ni kaasa, ghaaratahu, girgirii isaa, alayhim, isaan irra kaasa, ni girgireessa qabee, hattaa yuqirruu lahu, hanga isaaf amananitti, hanga isa jala amananii oggolanitti jechuudha. Summa yunabbi'uhum, eeganaa ni hubachiisa, ni nagarree ni odeeysaaf, billadii alayhim, haqa isaanirra jiru ni odeeysaaf, walladii lahum, haqa isaan qabanis ni odeeysaaf. Arra booda isin haqa akkanaa narraa qabdan, anilleen haqa akkanaatu isin qaba jee odeeysaaf. Faya'akhuza, ni fuudhaaf, maa alayhim, haqa isaanii tahe san ni fuudhaaf, fuudhee kannaaf. Faya'akhuza maa alayhim, haqa isaanirra jiru san inni irraa fudhata. Wayucxiyahum, ni kannaaf, allazii lahum, haqa isaan qabanis ni kannaaf, akka kannuuf. Haqa inni irraa qabu akka irraa fudhatee haqa isaan qaban akka kannanuuf xalayaan sana mooticha akkana ajajje jechuudha. Mooticha akkana ajajje. Laa yanzuruhum, qaba akka isaan hin qabne. Walaa yarudda almuslimiina, islaama akka irraan dhoorkine, an qitaali aduwwihim, adawwii isaaniitiin loluu islaama akka hin dhoorkine mooticha saniif dhaama jechuudha. Mooticha xalayaa itti ergu san akkana jee dhaamaaf Abubakri. Akkana mootii cufa xalayaa ergaa tana qabdu ergaaf jechuudha Abubakri. Faman ajaab, namni awwaate, ilaa amrillaahi, ajaja rabbii jala awwaate, wa aqarra lahu, mootichaaf oggole, mootichaaf oggolee waan mootichi jedhu san amane, qabila zaalika minhu, awwaachuu isaa san irraa qeebala jechuudha. Mootichi ni qeebalaaf. Wa aana alayhi, irra gargaara, ma'a bilma'ruufi, tolaan irra gargaara jechuudha. Mootichi nama san ni gargaara, tolaan irra gargaara. Wa innamaa yuqaatilu, mootichi namni inni loluun, man kafara billaahi, namuma kafre qofaan lola. Alaa iqraari, dhugoomsuu irratti, bimaa jaa'a min indillaahi, waan rabbi biraa dhufe osoo dhugoomsuu hafe, waan rabbi bira dhufe osoo amanuu nama kafre. Kana qofaan ni lolaa jechuun mootichi nama birootiin hin lolu. Fa'izaa ajaaba da'wata, yoo hin agarree waamicha islaamaa awwaate, falam yakun alayhi sabiilun, zigaala isarratti hin jiru, hin zigaalamu. Namichi waamicha islaamaa jala awwaate zigaala isarratti hin jiru. Falam yakun alayhi sabiilun, zigaala isarratti hin jiru. Wakaana Allaahu, Rabbiitu hasiibuhu, isa hizaabaaya. Rabbi isa qorata. Fiimaa astasarra bihi, waan dhoysa dalage Rabbiitu isa hizaabaaya. Zaahira kana shahaadaa qabannaan kanumarraa qeebala. Kanarraa qeebala, dhiigni isaa nagaya, horiin isaa nagaya. Waan biroo immoo Allaahu hasiibuu, Rabbi isa hisaaba, fiimaa istasarra bihi, waan dhoysa dalage san Rabbi isa hisaaba. Zaahira kana shahaadaa qabatee islaamoynaan ni dhiisa jechuudha. Waman lam yujiib, namni hin awwaatin, ilaa daa'iyatillaahi, waamicha Rabbii jalaan awwaatin, qad qutila, kun ni jeefama, wa qutila, ni jeefama, haysu kaana, bakka fedhetti illee baqatu, bakka fedhe jiraatu ni ajjeefama, wa haysu balaga, bakka fedhe haa ga'u, murghamatun, funyaan lafa riguuf jecha isa xiqqeessuudhaaf bakka fedhe jiraatu illee ni du'a jechuudha. Laa yaqbalu Allaahu, Rabbiin hin qeebalu, min ahadin shay'an, nama tokkorraa shay'ii takka Rabbiin hin qeebalu. Mimmaa u'xiya, waan namni san kannamerraa Rabbiin takka nama sanirraa hin qeebalu yaa. Waan nama sanii kannerraa Rabbiin takka nama sanirraa hin qeebalu yaa. Illal islaama, islaamummaa malee. Amma Rabbiin waan nu kannerraa maal nurraa fadhu? Wanni nurraa fadhu jira? Wanni nurraa fadhu islaamummaa qofaa miti. Rabbiin waan isaan kannaman irraa waa takka irraa hin fadhu yaa. Maal irraa fadha qofa? Islaamummaa qofa irraa fadha jechuudha. Islaamawnaan horiin isaanii nageetee, dhiigni isaanii nageetee, khalaas jechuudha. Laa yaqbalu Allaahu, Rabbiin hin qeebalu, min ahadin, nam tokko irraa illee, shay'an, shay'ii takka hin qeebalu. Mimmaa uxiya, waan namni isaan kanname irraa shay'ii takka hin qeebalu Rabbiin. Maal malee? Illa al-islaam, islaamummaa malee. Goraadeen dilli tunii fi lolli dilli kun wanni fedhameef maal? Islaamummaa qofa gaafate jechuudha. Islaamummaa kanaa'u guyyaa keessaa garagalanii bar Nabi Muhammad duunaan garagalan. Mootota meeqa amma mootonni Xaaliyaanitti ergamte kun? Mootota 11 jechuudha. Mootota 11. Arabni akka jirutti jechuudha. Araba akka jiru jechuudha. Araba akka jirutti jechuudha. Kanaaf ummata kana diin islaamatti deebisuudhaaf, amantii itti dhalatanitti deebisuudhaaf, amantii amma Muhammad bira gidee du'e garaagaran sanitti deebisuudhaaf Rabbiin islaamummaa qofa gaafata malee waan biroo irraa fudhachuu ummata qaba. Faman ajaabahu, namni islaamummaa tana keessatti jala awwaate, mooticha jala awwaate, mooticha naannoo san bitu bulchu san, namni islaamummaa kana jala awwaatee, wa aqarra, dhugoomse, mooticha kana dhugoomse, marhabbaa jee dhugoomse, qabila minhu, qubila minhu, irraa qeebalama, wa aanahu, mootichinis namicha sani gargaaraa jechuudha. Waman qaatalahu, garuu namni mootichaan lole, mootichi sani ka'e, ani i'iyoo hin deebi'u gama islaamummaadha jee loleen, فإن أظهره الله عليه، yoo Rabbiin mooticha kana irra aanse, Rabbiin yoo mooticha kana irra aanse, azza, jabaate, wajalla, guddate, yoo Rabbiin mooticha kana irra aanse, qatalahum, ni jeesaaya fi mootichi jara kana ni jeesa. Kullu qatlatin, ajjeesinsa cufa ajjeesaaya, bisilaahi, meeshaa waraanaatiin ajjeesa, wanniiraan, ibiddaanis ni gubaaya. Galanni isaanii kana jechuudha. Maaliif? Inumaa hun qeebalu jedhanii yoo mooticha lolan, mootichi yoo Rabbi irra aanse jara kana ni gata. Mujrim al-harbi ni gata jara kana, ni fixa jechuudha. Summa qassama, eeganaa ni qooda mootichi, maa afaa Allaahu, boojuu Rabbiin gama isaa deebise ni qoodaaya. Isaaniif qooda. Muslimtoota warra isaa wajjin duule kana. Kanaaf qooda illa al-khumusa, harkaa shanirraa harka tokko malee. Harka shanirraa harka tokko malee ni qooda jechuudha. Fa'anna lillaahi khumusa hin jenne Rabbiin. Harka shanirraa harka tokko malee kaan ni qooda. Fa'innahu yuballighaanahu isa geessan jechuun mooticha geessan, mootichaan gahan jechuun, mootichaan gahaniiti inni akkasi qoodaa jechuun. Wayamna'u, ni dhorkata ammas mootichi booyyuu tana, ashaaba ijla ajlati, warra jarjaree waa balleesse, warra waa jarjara qabus warra kana ni dhorkata. Wal fasaadi, warra badii dalagus, hattummaa fa'aa achi keessatti boojuu dhoyfate faan jiru, warra badii dalagus ni dhorkata. Wa allaa yudkhila fiihim, akka isaan keessa hin seenne, hashwan, namni tokko dhokotee akka isaan keessa hin seenne, keessaan dhokotee akka hin seenne, hattaa ya'rifahum, hanga mootichi isaan beekuu, waya'lamu, beekutti, maa huwa, eenyu eenyu inni kun kaboojuu fudhatu kun eenyu, hanga beekutti jechuudha. Hanga sanitti dalaga. Wa allaa yadkhula, kan seenne, fi bisaan keessatti, hashwan, dhokotaan tokko, namni tokko dhokotaan tokko kan seenne. Tanaaf akkanatti akkana godha, hattaa ya'rifahum, hanga mootichi isaan beeku, wa ya'lamu, beekuun nama dhufu san, maa huwa, eenyu akka beekutti. Maaliif? Li'allaa yakuunuu, akka hin taaneef, cuyuunan, basaasa akka hin taane jecha. Yoo namni fudhatu kunii fi wanni kun akka gaariitti gingilfamee hin beekamne, basaasaa islaama keessa dhufaa jechuudha. Basaasni li'allaa yakuunuu cuyuunan, akka basaasa hin taaneef. Wali'allaa yu'uta almuslimuuna, akka islaamni hin gaaga'amneef. Eessa? Min qibalihim, gamuma islaamaatiin islaamatti akka hin dhufne, islaamumarraan islaama akka hin cabsineef. Gartee yoo basaasni islaama keessaan dhufu ta'e, islaamummaa ni cabsi moo hin cabsu? Li'allaa yakuuna cuyunan, akka islaama irratti nagarre basaasni hin taaneef. Wali'allaa yu'ta almuslimuuna, islaamni akka hin dhufamne, min qibalihim, gamuma islaamaatiin akka hin dhufamne, islaamaan akka hin cabsineef. Wa an yaqtasida bilmuslimiina, akka islaamummaa islaama jiddutti wal qixxummaa dalaguuf mootichi. Wa yarfiqa bihim, akka garaa laafuuf, fi seyri, adeemsa keessatti, wal manzili, qubsuma keessatti, wa yatafaqqadahum, akka isaan to'atu jecha, haala isaanii to'atu jecha. Walaa ya'jalu, akka hin jarjarreef, ba'aduhum, gariin isaanii, an ba'di, gariirraa akka hin jarjarre. Wayastawsii, akka dhaamuufi, bilmuslimiina, islaamaaf akka dhaamuufi, fi husni suhbati, hin agarre, wajji jireenya bareechuu keessatti, wajji jireenya bareechuu keessatti akka isaanii dhaamu, walliini qawli, jecha isaanii laaffisuu keessatti akka islaamaaf tolchuu dhaamu jecha. Haala kanaan akka deemuu mootichi ummataa wajjin Abubakrii xalayaa moototatti ergeeya. Wakataba, ni barreesse Abubakrii, ilal murtaddiina jamiicahum, cufa warra amantiirraa deebi'e cufatti ni erge, kitaaban, xalayaa erge. Suuratihaa, biftisiidhaa, waahidatun, bifuma takka qabdiyaa. Tanuma amma dubbate tana jechuudha. Mootii cufatti tam erge, tanuma amma haasoyne tana, bifuma takka qabdi jechuudha. Mootota cufatti xalayaa bifa takka qabdu erge jechuudha. Wahaazaa, kunoo nassuhaa, kanaa ragaan siidha amma dubbanne kana. Kataba Abi Bakri ila al-murtaddiin. Nagarree, kutubu Abi Bakrin ila al-murtaddiin. Xalayaa Abu Bakri warra amantii irraa deebi'etti barreesse. Reefu mooticha barreesseemi? Ammas gama warra amantii irraa deebi'eeti jechuudha. Mootichaan akkana godhi, akkana godhi jee barreessee xalayaa. Ummataan hoo ummataaf. Ummataanis mootichaaf akkana ta'a jee barreessee jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim ta ummata amantii irraa deebi'ee akkana jetti. Min Abi Bakrii khaliifati Rasuulillaahi. Abu Bakrii bakka bu'aa ergamaarraa ilaa man ballagahu kitaabi haza. Namuma kitaabni kiyya kun gahe cufaafuu min ammatin harka guddaa namaatii fi oo khaasa dhuunfaa namaatiifis. Namuma kitaabni kiyya kun bira gahe cufaafuu, namuma xalayaan tiyya bira geesse cufaafuu barreessee yaa. Aqaama alal islaam ka islaamarra sabatee islaamumarra taa'ee fi aw rajaa anhu ka islaamummaarraa deebi'eefuu xalayaan tiyya sun isin haa geessuu yaa je'ee warra amantiirraa deebi'e sanittis barreessee yaa. Amma reefu mootota barreessee hawaasa akkana godhu, ummata akkana godhu, yoo si didan loliin, yoo si qeebalan gargaar je'ee reefu ummatatti mootota barreesseemi. Amma immoo tun eenyutti hawaasa islaamummaa irraa garagale san, warra diinii irraa if duuba deebi'e san, akka waliigalaatii fi akka dhuunfaattis xalayaan tiyyatun yoo isin geesse, ka islaamummaa irratti ititee jiruu fi ka islaamummaa irraa deebi'eefis kunoo xalayaan tun isin haa geessuu jedhee itti barreesse jechuudha. Itti barreesse. Min Abi Bakri khaliifati Rasuulillaahi. Abu Bakri bakka bu'aa ergamarraa ilaa man balagahu nama gahee kitaabi haadhaa xalayaan tiyya sun geesse min aammati waliigala namaatii fi aw khaasa dhuunfaa namaatiif illee nama xalayaan tiyya kun geesse aqaama ala islaami ka islaamummaa irratti ititee fi aw raja'a anhu islaamummaa irraa deebi'e xalayaantu isin haa geessu. Salaamun alaa man ittaba al-hudaa, nagayni nama qaceelloo hordofe irratti haa jiraatu jee xalayaa barreesse. Walam yarji'i naman deebi'in ba'da al-hudaa, nama eega qaceele ila dalaalati wal hawaa, jallinaa fi fadhii jalatti hin deebi'in san haa geessuu xalayaan tiyya tun. Fa inni ani ahmidullaha rabbiin faarsa, ahmidullah rabbiin faarsa, ilaykum gama keeysaniin jechuun gama keeysaniinin rabbi faarsa, ilaykum gama keeysaniinin rabbi faarsa, allazii isa rabbiin san laa ilaaha gabbaramaan haqaan jirre illaa huwa isa tokkicha malee, wa ashhadu ragaan ba an laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru illa allah wahdahu tokkicha laa shariika lahu hiriyaan qabne malee ragaan gabbaramaan haqaan jiru ragaan bahaya, wa anna Muhammadan Muhammad ammallee abduhu gabricha isaa ta'uudhaan ragaa baha, wa rasuuluhu ergaa isaa ta'uudhaan ragaa bahaya, sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rabbi irratti jiraatu. Wa uuminu niin amana ammallee bimaa jaa'a bihi waan Muhammad dhufeen illee niin amanaaya, niin dhugoomsaaya jettee. Egaa mata dureen kana, mata dureen xalayaadhaa tana. San booda ammaa ba'ad, eegaan hangana je'e booda, fa inna allaha rabbiin arsala ni erge Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ergee, nagaa fi rahman rabbi irratti haa jiraatu, bil haqqi haqaan erge, min indihi haqa isa bira jiru, haqa isa bira jiruun, haqa isa biraa taheen erge, ilaa khalqihi gama uumaa isaa cufa erge, bashiiran haala gammachiisaa ta'een, wa naziiran haala dinniinaa ta'een, wa daa'iyan haala yaamaa ta'een, ilallaahi gama rabbii nama yaama, bi'iznihi hayyama rabbiitiin, wa siraajan muniiraa ifaa namaa ibsu, ifaa namaa ibsu haala ta'een rabbii isa ergeeya. Liyunzira dinniinuudhaaf erge, man kaana hayyan nama jiru, nama jiru ka lubbuun keessa jirtu kanaaf akka dinniinuuf ergee, wayuhiqqa alqawlu jechi azaaba akka sabatuuf ergee, alal kaafiriina kaafira irratti jechi azaabaa akka sabatuuf ergeeya. Yahdillaahu rabbiin ni qajeelcha, lilhaqi haqaaf ni qajeelcha, man ajaaba ilayhi nama haqa jala awwaateef. Wadaraba rasuulullaahi ni dhawe ergamaan rabbii, bi'izni hayyama rabbiitiin, man adbara anhu nama diin kanarraa garagalee ni dhawe, hattaa saara hanga deebi'utti, ilal islaam gama islaamummaa dhufutti ni dhaweya. Goraadeedhaan dhawe. Xaw'an tolaa fi oo karhaan dirqiinuu akka hanga islaamummaa deebi'u nabiin goraadeedhaan dhawee nama islaamummaa irraa garagale. Summa eeganaa tawaffaa rasuulullah, eeganaa ergamaan rabbii ni du'e sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi rahman rabbii irratti haa jiraatu. Waqad naffaza, ka hujitti hiike, li'amrillaahi, ajaja rabbii haala hujitti hiikeen du'eeya, ajaja rabbii cufa hujitti hiikee du'ee fuula rabbii deebi'e. Wanasaha, haala toltuu yaade, ummatii ummata isaatiif toltuu yaade. Waqada alladhi alayhi, waan isarra jiru firraa raawwate, waan rabbiin irra kaaye kan isarra jiru eegee firraa raawwate. Waqada alladhi alayhi, waan isarra jiru eega raawwate du'ee yaa nabiin. وكان الله ربين قد بين ذلك، ni ibse kana، لأهل الإسلام، warra islaamaatiif ibsee kije: إنك ميت، ati ni duutaa yaa Muhammad، وإنهم، isaan manni kee kunillee، ميتون، ni du'aniya. وقال، ni jee bakka birootti: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، nuti ilma namaatiif zalaalam jiraachuun goonee. أفإن مت، ati duutee silaa yaa Muhammad، فهم الخالدون، isaan zalaalam jiraatanii. Ati duutee silaa isaan si duuba zalaalam jiraatanii? Atis ni duuta, isaan illee ni du'aniya. وقال، ni jee، للمؤمنين، mu'mintootaan ni jee: وما محمد، محمد waan taane، إلا رسول، ergamaa، قد خلت، dabarte، من قبله، isa dura dabarte. Ergamuma sanirraa tokkoya, ergamuma tokko akka ergamoota isa dura dabree, Muusaa, Ibraahim faa, akkasuma hangas hin dabarree. Muhammad akkuma ergamoota isa dura dabreeti. أفإن مات، inni yoo du'e, ta rabbiitti dhuftee yoo du'e, akii namaati, أو قتل، ajjeefame, harka namaatiin ajjeefame، انقلبتم، silaa isin ni dachaatanii amantiirraa، على أعقابكم، hirpha keessan irratti duuba dachaatanii. Diin ka Muhammadii, amantiin ta Muhammadii, inni yoo du'e isin hirpha irratti duuba dachaatanii amantiirraa. ومن ينقلب، namni amantiirraa if duuba deebi'u، على عقبيه، if duuba deebi'u، فلن يضر الله شيئا، rabbi irra rakkoon fiduya, ifuma miidhe malee. وسيجزي الله، rabbiin galatoomsuuf jiraata، الشاكرين، warra amantii irratti itite san, warra amantii irratti ititee taa'e san rabbi galatoomsuuf jiraata. Warri Muhammad du'ee ja'anii immoo diin boraadee diin dhiisan san, kuni lubbuma isaa miidhe malee eenyu darare? Bara addunyaarraa, bara addunyaarraa namni amatatti bar miliyoona 30 islaamoo jira barma addunyaarraa. Data ka dataan beeku, ka dataan hin beekne, ka biyya keenya eenyu data godhu? Karaa Booranaa kana yoo deemte, sheeyni tokko nam 3000 shahaadaa qabsiisa akka dhaabee: أشهد أشهد أن لا إله. Karaa Shawaa kana yoo deemte, nam 5000, 5000. Eenyu lakkaa'e? Eenyu lakkaa'e? Viidiyoo kamii qarrate? Gaaf tokko Su'uudii keessa wanni takka dhaqeetiin, maal jaaniiniti, jamiyaa takka ta'e nagarree, warra nama islaaman ta'in qofatti da'awaa gootu. Ingiliz keessaa nama qaban, biiroo qaban, Jarman keessaa, Faransaay keessaa, dameen isaanii aalamarra jira. Biyya takka yoo namni biyya sanii parsantiin islaamaa yoo harka 70 ta'e, kiristaanni harka 30 yoo ta'e, daawaatti hin goonuu jaala. Maal jennaan, harka 70n sanii rabbi gaafata harka 30n sana. Kanaafuu humna keenya hin fixnu, qabeenya keenya asitti hin baafnu. Akkatiin biiroo taa'ee naa himanii bar kitaaba cufa naa kannanii. Maaliif jennaan, harka 30n kiristaanaa san harka 70n islaamaa san sanii rabbi gaafataa. Moo biyya takka yoo islaamni nagarree 30% ta'e, kiristaanni harka 70 ta'e, eenyee da'awaa godhuun dirqama keenyaa. Naannoo harki 30n san harka guddaa kana waan hin dandeenye jecha, yoo fedhan harka qalleeyyii fa'aa ta'uu ni mala. Waan guddaa kanaan liqimfamanii jecha bishaan ol oofuun nama dhibaa. Kanaafuu nuti dhaqee harka galfataa jaan achitti. Waliigala mee addunyaa tanarraa biiroo qabdan keessatti ilaarraa nama meeqa islaameessanii jeegina jiru, nama miliyoon 1.5 moo akkana islaameessan jirru kun. Maallaqa meeqa baasanii Suudiidhaa jamiyaa khayrii tan addunyaarra maddabanii. Sheetichi tokko wal agarree, akkamitti nama kana da'awaatti gootaan jeen. Kinti da'awaa godhu jeen. Kaardii ilaa 10,000, kaardii 10,000n tolfadha jee. Kaardii ta'e ilaa 10,000, 20,000. Ogguun airportii bu'ee jee, biyya silaa itti na maddaban san ogguun dhaqe jee, faranjootaaf kaardiin kanna jee kaardii. Kaardii sana keessatti wanni jiru maal? Gaafiilee kaafirri gaafatu, islaamarraa gaafatu hin jirre san qofaatu coromee, gaafiilee islaamni kaafirri jiru keessa gaafatu jira. Maaliif hijaabni, maaliif jaartii afur maaliif fuudhanii, islaamummaan maaliif wadda'ata, maaliif guyyatti gushan salaatan, gaafii hin jiru. Gaafii akkanaa tana qofa qabdi kaardiin sana. Kaardii tana fuudhuuf gisee kanneef kompiitara geessee nama xuyisisti. Kompiitara yookiinis wanni kaardii sana wanni xuyisisti. Gisee kompiitara xuyisee achirratti baasaaf jechuudha. Gaafiin filaashiin achirra baasaaf jechuudha. Kaardii tana 10,000n biyya san dhaqa jee, 20,000 fa'aa. Gaaf tokko jee, micoo takkaa fi kanneen an jee, micoo takkaa faranjiidha, airportii wal agarreessi kanneen jee. Adireesni kiyyaas achirra jira jee. Adireesni kiyyaa jira jee. Nan bilbiltee jee. Sheekaa naan jettee jee. Aboo, islaama hun fadhaati. Islaama hun fadhaati, kitaaba ati naa kannite sanii dubbisee, waan ati naa kannite saniis hanga san dubbisee shahaadaan qabachuu fadhaa, biiroon ta'ee seentee na dhuftee jee. Hijaabbattee na dhuftee jee. Akkasitti akkanaa jira beekta. Akkasii hoggusaniin je'een bar, miliyoon 1 fi wayi ilaarraa amata meeqa, amata 20 oli wanni kun kan dalagamu jiru. Biyya teenyaan je'een viidiyoo tokko garsiise, viidiyoo tokko agarre, Khaliilaati gabbuusee jira, warra uummata Shawaa kana sheetichi tokko akka walitti qabee asa haaduu ifiifuu jechuu hin danda'u bara ifiifuu ashaaduu Bilaal san ja'a ifiifuu inni nu asa haaduu asa haaduu Allah jedha jawsan garsiisee bara kana waa katabdanii jeen, kana qoo qabdanii eessa jee, Itoophiyaa kana qoo qabdanii jeen. Wallaahi jee, gaamma nuti hunda keessan kana wacii guddaan nu feesisa jaa, nuti amma biyya faranjii jennee dalagu jirra, insha Allah gaaf tokko ganda keessaniif numa dhufna jaan. Gartee akkana faa jira. Eenyu keenya kana lakkaawe ka bakka takkatti akkas islaamummaa beektaa? Namni amatatti 30,000 islaamaa jira. Markazni qur'aana amatuu yoo xiqqaate aalama kanarratti warri haafizoonni heddummaachaa markaza 10,000 ol ijaaramaa jira. Amatatti masgida 15,000 ol ijaaramaa jira. Bar xiqqeessitiin siimu jira bara. Jarman keessa masgidni heddummaate, Ameerikaa keessa, New York keessa, Waashintan keessa markaza onni heddummaachaa dhufe, Jarman keessa, Faransaay keessa, Islaamni Faransaay keessa miliyoona 16 ta'an garra. Miliyoona 16 ta'an markaza hedduu barbaadan deemu jira. Eenyu dura dhaabbata? Eenyu dura dhaabbata? Eenyu fandii godhe? Eenyu maallaqa baase? Fixiraadha wanni kun, fixiraadha, uumaadha. Akkana deemu jira. Akkasii Muhammad du'uus daawaan isaan duun, daawaan isaan duun. Qabsaawaa du'a malee qabsoon hin duutu. Boolisaa du'a malee, boolisaa du'a malee qabsoon san hin duutu. Akkasii noo jirti, noo jirti jechuudha. Ilaa an yarisa Allahu al-arda wa man alayha, nama jirti jechuudha. Faman kaana ya'budu Muhammadan, namni Muhammad abbadu, fa inna Muhammadan qad maat, Muhammad du'eera. Namni Muhammad abbadu. Muhammad. Waman kaana ya'budu Allaha, namni Rabbi abbadu immoo, wahdahu, Rabbi qofa abbadu, laa shariika lahu, Rabbii shariika hin qabne qofa abbadu, fa inna Allaha, Rabbiin, bil mirsaad, Rabbiin qophii isaatirra jiraaya. Rabbiin qophii nama sanii sirra jira. Si qophaawaadha Rabbiin. Bilmirsaad kellaa cufarra si jira Rabbiin. Mirsaad jechuun kellaa jechuudha. Kellaa cufa. Bakka rakkatte, bakka cinqatte cufa. Achi Rabbiin si jira. Kellaa cufarra si jira jechuudha. Hattaa hayyuun jiraataadha Rabbiin. Qayyuumuun kataligaa waa hundaas hin dhaabbatu. Laa yamuutu, hin du'u. Tanaaf diinni isaan du'u. Hayyuun jiraataadha Rabbi. Qayyuumuun kataligaa waa hundaas hin dhaabbatu. Hattaa taligaa isaatiin hin dhaabbata Rabbi. Taligaa waa hundaatiin kan dhaabbatu. Laa yamuutu, hin du'u yaani hin du'u. Kanaafuu warri diin irra sabatee Rabbiin watawakkal ala alhayyi alladhii laa yamuutu hin jenne, isan duune sanii hojii jiraa jechuudha namni san. Walaa ta'khudhu, isan qabdu, sinatun, dunquuquun, walaa nawmun, hirriibni isan qabu. Haafiz li amrihi, amrii isaa ni tiisa Rabbi. Amrii isaa waan dalaguu fedhe san ni tiisa. Muntaqimun, haluu baha, min aduwwii, xilaata isaatirraa haluu baha. Bihizbihi, jammaata isaatii fi haluu bahaya. Jammaata isaa, alaa inna hizballaahi humul muflihun jenne, jammaata isaatii fi haluu bahaya xilaata isaatirraa. Wa inni uusiikum, an isiniifin dhaama, bitaqwallahi, sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Baga Abubakri akkana jee haasawa. Xalayaa Abubakri dibar. Xalayaa Abubakri hawaasa diinirraa deebi'e san sani qara. Namni amantii irraa deebitan if goddaatanii. Wa inni uusiikum, an isiniifin dhaama, bitaqwallahi, sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. Wa hazzukum, qoodni keessan, wa nasiibukum, nasiibni keessan, minallaahi, Rabbi biraa qabdan, wamaa jaa'a bihi nabiyyukum, waan nabiin isinii fidee dhufeeya. Qoodni isin Rabbi biraa qabdan, nasiibni isin Rabbi biraa qabdan, qoodni leencaa Rabbi biraa qabdan waan nabiin fidee dhufe saniiya. Wa an tahtaduu, amallee qoodni isin qabdan qaceeluudha, bihadiyyi, qaceelloo nabiitiin qaceeluudha yaa. Wa an ta'tasimuu, harka marachuudha, bidiinillaahi, diin Rabbitti, azza wa jalla, jabaatee guddatee diin Rabbitti harka marachuudha. Qoodni isin Rabbi biraa qabdan kana, qoodni isin Rabbi biraa qabdan qaceelloo Nabii Muhammad jala deemu, kitaaba Rabbitti harka marachuu, diin Rabbii qabachuu kanaa yaa. Qoodni keessan kana, qoodni keessan kana. Faman lam yahtadi yahdi Allahu, namni Rabbiin hin qajeelchin, dalla, jallate. Wa kullu man lam ya'rifahu mubtali, cufti namni Rabbiin beeyne cufti mokkorama namaatiya. Cufti namni Rabbiin beeyne mokkorama, mokkorama miti, mokkorama. Namni Rabbiin beeyne cufti mokkoramaadha. Wa kullu man yansuruhu, cufti namni Rabbiin, wa kullu man lam yansuru, cufti namni Rabbiin hin tumsiniif, makhzuulun, qaanyawaadha yaa. Cufti namni Rabbiin hin tumsiniif makhzuulun, qaanyawaadha. Faman hadaahu Allaahu, nama Rabbiin qajeelcheetu, kaana mahadiyyan, qajeelfamaadha yaa. Waman adallahu, namni Rabbiin jallisee, kaana, tahee jira, daalla, jallaa tahee jira yaa. Qajeelaan ka Rabbi qajeelche, jallaan ka Rabbi jallisee yaa. Man yahdillaahu, namni Rabbiin qajeelchee, fahuwa almuhtadi, isa qajeelaan. Waman yudlil, nama Rabbiin jallisee, falan tajida lahu, hin agartuuf, waliyyan, aanaa tokko, murshida isa qajeelchuun agartuuf yaa. Walam yuqbal minhu fi dunya, addunyaa irratti Rabbii irraan qeebalu, amala, hujii takka irraan qeebalu, hattaa yuqarribahu hattaa walam yaqbalu minhu fi dunya amalun, dalagaan takka irraan qeebalamtu, hattaa yuqarribuu, ta Rabbitti isa dhiyeessitu takka irraan qeebalamtu. Walam yuqbal lahu fil aakhirati, aakhiratti irraan qeebalamu, sarfu wala adlun, sunnaa fi fardiilleen aakhiratti irraan qeebalamtu, sunnaa fi fardiilleen. Waqad balaganii, nagahee jira, rujuucu, akka amantiirraa deebi'e, man raja'a minkum an diini, isinirraa namni akka amantiirraa dacha'e. Oduun nageessee jirtiya. Ba'ada an aqarra bil islaam, eega islaamummaa dhugoomsee booda nama hedduu amantii irraa isinirraa deebi'e jechuun oduun nageessee jirtiya. Wa amila bihi, dalage, ightiraaran billaahi, hin agarre obsa rabbiitti dagamee kufrii san namni itti dalage oduun nageessee jirti yaa. Wa amila bihi, itti dalage, kufrii sanitti dalage, ightiraaran, dagamee, billaahi, sababaa obsa rabbiitti dagamee kufrii san itti dalage oduun nageessee jirti. Azza, jabaatee, wa jalla. Wa jahaalata li amrihi, ajaja rabbii wallaalaan ka dalagees oduun nageessee jirti. Wa ijaabatan li shayxaani, shayxaana jala awwaatee hawaan san dalage oduun nageessee jirti. Wa qaala, ni je'ee rabbiin, jalla, guddate, sana'ahu, faaruunsaa guddate, kije: wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama. Dubbadhuu yaa Muhammad, wayta aadamiin jenne isjuduu, fasjuduu, sujuuda, li aadama, aadamiif sujuudaa wayta malaa'ikaan jennee, fasajaduu, sujuudan malaa'ikonni, illaa ibliisa, ibliis malee. Kaana, ni ta'e, min aljinni, jinni irraa asliinsa. Fafasaqa, garuu ni bahe, an amri rabbii, ajaja rabbiitirraa baheeya. Oguu rabbiin sujuudii sujuudi yoo didee ajajati rabbiitirraa bahe. Afatattakhizuunahu, duba isin yaa ilmaan namaa ni godhattanii ibliis kanaa fi wa zurriyatahu, hortee isaa shayxaana, min duunii awliyaa'a, jaalalloo godhattanii, min duunii, naa achitti gabbaramaa godhattanii. Afatattakhizuunahu, duuba isin yaa ilmaan namaa ni godhattanii ibliisii fi wa zurriyatahu, hortee isaa, awliyaa'a, gabbaramaa godhattanii, min duunii, naa achitti. Namticha kalee abbaa keessan sujuudu dide, duyda dhadhaabe, mudhii micciire, kalee xilaatummaa keessan garsiise san arra naa achitti isa qaadhimtanii isa gabbaramaa godhattanii, isaa fi hortee isaa. Bi'isa wahuwa, inni, wahum, inni isaan ibliisii fi horteen isaatu, lakum aduwwun, xilaata keessan haala tahaniini isaan gabbaramaa godhattanii. Bi'isa lizzaalimiin, waa hammaatee zaalima, zaalimni waa hammaatee, badala, wanni bakka buufate ibaadaadhaaf sheexaana ta'uu waa hammaatee, waa hammaatee. وقال جل ذكره، أما اللي قدته فارون ساكجي: إن الشيطان لكم عدو، شيطاني سنف عدو لا، فاتخذوه، قردا، عدوا، ثلاثة قردا. إنما يدعو حزبه، بر tuuta isaan ni yaamaaya، liyakuunuu, akka tahaniif isaan yaama, min ashaabi saciir, warra ibiddaa akka tahaniif isaan yaamaa. Ki eegga amma da'waa bal'oo tan godhee xalayaa erge Abubakar. Wa inni, ani, qad anfastu lakum, isiniifin erge, Khaalid ibn Waliidin isin erge, fi jeyshin min almuhaajiriin, waraana muhaajiraatii hojji godhee, wal ansaar, ansaaraa hojji godheetiin isinii ergeeya, wattaabi'iina fi warra ansaara jala deemuu fi muhaajira jala bi'isaanin, toltuudhaan isaan jala deemu kanaa wajjiniin Khaalid isinii ergeeyan. وأمرته، نين أجج خالد، ألا يقاتل أحدا، نم تكون أقل لخالد نين أجج، ولا يقتله، نم تكون أكن أجيفنين خالد أجج، حتى يدعوه، أنغنا مسيامت، إلى دعاية الله، كما وامك ربي أنغيامو أكنا متكو خالد أجيفنين أججيا. خالد سني إرجي. فمن استجاب، نمني waamicha rabbii jala awwaate, wa aqarra, dhugoomse, wa kaffa, hamtuu irraa lubbuu isaa dhoorke, hamtuu isaa qabate, wa amila saalihan, toltuu dalage, qubila minhu, akka irraa qeebalan akkanaan Khaalidin dhaame. Wa aanahu alayhi. Khaalid akka nama san irra gargaaru. Waman abaa, namni immoo waamicha Islaamaa dide, an yuqaatiluu alaa zaalika, diduu san irratti akka loluun Khaalid kalaan ajaje. Walaa yabqii alaa ahadin minhum, walaa yabqii alaa ahadin minhum qadar alee, akkan dhiifne nama tokko ka dandeettii irra qaburro cufa akkan dhiifne Khaalid dhukkee akka irraa kaasu. Walaa yabqii, akkan dhiin hambifne, alaa ahadin, namni tokko, minhum, isaan irraa, qadara alee, dandeettii irra qabu akkan dhiifne Khaalid dhukkee akka irraa kaasu. Wa an yahriqahum, akka gubumas, binniiraan, ibiddaan gubumas, warra isa dura dhaabbatee isa lole. Wa yaqtuluhum, akka isaan ajjeesu, kulla qatlatin, ajjeechaa cufa. Wa yasbii nisaa'a wa zaraarii, akka dhalaa fi ijoollee isaanii booji'u kanaan Khaalid ajajeeya. Waqad amartu, dhugatti nin ajaje, rasuulii, ergamoota kiyya, an yaqra'uu kitaabii, xalayaa tiyya akka qara'an, fi kulli mujma'in lakum, bakka isin wali qabamtan cufa irratti akka xalayaan tiyya qara'amtuun ergamoota kiyya kana ajajeeya. Waraan ergu kan Khaalidii fi nama biroollee bakka isin wali qabamtan cufa irratti akka xalayaan tiyya tun dubbifamtu. Waddaa'iyati al-aazaan, ammallee waam nama nama yaamu, waddaa'iyati, waamicha aazaanii, labsaa akkasii godhan, waamicha labsaa. Fa'in azina al-muslimuuna, hin agarree, yoo islaamni labsa godhe, fa'azanuu, isinillee labsa godhaa. Kaffa anhum, irraa dhaabanii, hamtuu irraa qabatanii gusan. Oguu islaamni wanni godhe, labsa godhe, fa'azanu, isaanillee labsa godhani, kaffa anhum, hamtuun san irraa akka qabamtu. Ummata beeksisa godhe san, oguu islaamni beeksisa godhe, isaanillee beeksisa godhaniimi, oguu san hamtuun irraa akka irraa dhaabbattu. Wa in lam yu'zanuu, yoo islaamni beeksisa godhee isaan beeksisa godhuu baatan, fas'aluuhum, akka gaafatan islaamni, maa alayhim, waan isaanirra jiru, waan irraa qaban, haqa isaanii akka gaafatan. Fa'in abaw, yoo didan, haqa islaamaa san kafaluu yoo didan, aajaluuhum, akka jarjarsaniif, qixaaxaan akka itti jarjaran. Wa in aqarruu, yoo immoo ofirra fuudhanii amanan, hayni keessa nurra hafee jira, nuti balleessee, nu jalaa haftii ja'anii, aqarruu, yoo dhugoomsan, qabiluu minhum, akka isaan irraa qeebalan. Wa hamalahum, akka isaan kaasan, alaa maa yanbagii lahum, waan isaan barbaachisu irratti akka isaan kaasan. Waseyru wasiiru haadhihi kutub, deeminsi xalayaa tanaa, qabla almasiiri al-umaraa, osoo hin agarree ulamaa'ii mootonni hin deemsamin deemin qofa duraaya, osoo mootonni hin deemin dura xalayaan tun deemtee jechuudha xalayaan tun. Summa kharajat umaraa, eeganaa mootonni bahanii jechuudha, eeganaa mootonni bahan jechuudha. Ma'ahumul uhuda, haala isaanii wajjin dhaamsi jiruun bahan. Wasiiru haadhihi alkutub, xalayaan tun ni deemte jechuudha. Qabla almasiir ulamaa, osoo mootonni hin deemin deemte jechuudha. Abubakar biraa deemte. Summa kharajat umaraa'u, eeganaa mootonni bahan. Ma'ahumul uhudi, hin agarre, haala isaanii wajjin dhaamsi jiruun bahan. Kullun ilaa wijhatahu, namu gama dalagaa isaa bahee jechuudha. Wallaahu naasirahu, rabbiin tumsa Abubakriitiya. Akkasitti xalayaa ummatattis ergee, moototattis ergee. Haala kanaan hin agarree amantii warra amantii irraa dacha'e san sodaachisee jechuudha. Diin Rabbii bakka deebisee inna Allaha nassaran Rabbii ni tumse islaamummaa nama lamaan tumsee je. Nama lamaan Rabbii diin Rabbii dhaqqabee je. Yooma riddaa bi Abi Bakri. Guyyaa namni amantii irraa dachaaye Abu Bakriin amantii Rabbiin bakka deebisee yaa. Sila amantiin kutte. Silaa kutte jechuudha. Qureeshii malee gosa Saqiif jaan malee namuu gosti cufa diina dhiisan jechuudha. Wayooma almihnaa guyyaa mokkorri dhufu immoo bi Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbalii Rabbiin islaamummaa dhaqqabe jechuudha. Islaamummaa nama lamaan dhaqqabe Rabbiin. Silaa islaamummaan dachii irra hin jirtu. Guyyaa namni nabiin du'e amantii irraa deebi'e namni eenyuun islaamummaa dhaqqabe? Abu Bakr akka amma dalage ilaal opereeshina inni dalage ilaal amma. Opereeshina jaanii kana. Waraana 11 qopheessee baandiraa waraana 11f baandiraa kopha godhee waraana kudha takkeen kana hogganaa irra godhee namu mootii 11tti erge waraana kana. Deebi'ee xalayaa moototaaf erge. Kana godha akkana godha. Deebi'ee xalayaa hawaasicha hawaasaaf erge jechuudha. Opereeshina baana opereeshinii baana sanii moo akkasii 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 amantii bakka deebise jechuudha. Silaa Abubakar hin jiraanne yaan ulamaa'iin Rabbiin diina Islaamaa nam lamaanii diina hambisee jaal. Guyyaa riddaa Abubakariin diina hambisee jaal. Guyyaa mihnaa guyyaa musiibaan dhufte Imaam Ahmadiin amantii dhaqqabe Rabbiin. Silaa gaafa san Quraanni makhluuqa silaa jee bar dalasaan darasaa 100 jira. Darasaa isarraa qala darasaan san cufa Quraanni maa jaal. Quraanni makhluuqa jedhama darasaa jechuudha. Darasaa tokkichaa jala darasaan tun mana mana galtiin darasaan tokko qaariyaa irraa nyaatu san dhaqee quraanni makhluuqa yoo jee kunis ganda isaanii makhluuqa sheekan na qaraase yoo jee diinii badee waan banne. Laakiin Imaam Ahmad akkasitti tumamee quraanni kalaamullaa rabbiitii qadiimaa makhluuqaa miti bakka irraa ka'e hin qabu gidee jiru 100 tuman jechuudha. Darasaan maal fudhattee galte? Darasaan Quraanni kalaama Rabbiitii makluuqaa jettee fudhattee jechuudha. Diin Rabbii hafee moo lafne? Akkasitti nama lamaan Rabbii diin nasaree jedhan. Asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله استغفرك اللهم ونتوب اليك.